arguu dugda siin jedhan kalee. Sabboontu shawaa moo gannatiin adda bisaar sabboontu shawaa meeshaa warra rogottee turtee bitate kalees. Gannat. Qoy gannat. Qoy gannat qoy sabboontu shawaa meeshaan ishii. Waa lakkoofsi ati achumaanis immoo akka waan gargaartu barbaadeen ture ishii ganne. Araganni nu haasofsiisi. Wayyee maasinaa sofsiisa bas. Booko. Esh deebi'een seenaa rakkoon qabu deemi kursii keenyaa dhufottu yoon ariifatta ta'e jechuudha. Amiin haa dubbattu kame Ganni uffata wallaggaa qabdaa? Uffata wallaggaa. Abeeyyan. Zara gaime? Wallaggi kanaan jira abbaa gadaan dhumeera kanaan jira. Ijoolleen gadi buufii dhaftee. No? Ganni maayikii qabadhaa koo hiriyaan tiyya haaruftu ishee waliin bitatu ennaa. Okay, agasanitti ganni na ajajatu shi ganni ajajata agasani. Ganni. Wayya lubbu. Marsi fayyadamu buttiyyaa ta'e agasaa dhufanitti. Uffata wallaggaa barbaadeen ture hin jiru jechaa jirtoo. Kan abbaa gadaa. Uffata kanaan jira abbaa gadaadhaan dhumateera kanaan jira. Abbaa gadaadhaanis barbaadeen moo sinii fidaree. Saayizii keessan na himaati. Sinii fida lubbu rakkoon hin jiru. Okay, shirappa. Sii fida wallagga. Ana biraan kun jiran jarreen kun jiran. Rakkoon qabu waan yeroo baay'ee sin hordofa waan ta'eef yummaatiif iddoo si ajajadha shi bakka rakkoon qabu shi lubbu yeroo baay'ee sin hordofaanii. Akkas. Sin ajajadha yeroo maaf iddoo shi. Aizosh jabaadhu gooftaan koo si wajjinaa ta'u. Eshi qaalii nawaa sin argaa yeroo hundaan sibiilaadha akkati yeroo reefu biyya kana seentu sin argaa yeroo hundaan sin hubadhaa yeroo dhuftes si faana naasoo malee sin hordofaa shi jabaadhu waaqessi wajjinaa ta'u shaadha. Amiin haadhoo ko amiin. Amiin sarittii ko amiin. Eshi lubbu chaawu shi. Chaawu shi. Mashaadha. Guys, balicha danda'an leesh malee amma nyaadhee nufa hizbii kiyya. Oromooti yaa nyaadhee nufa ishee daqiiqaa muraasa. Lubbuun asoo nu jiru daa'imman Paakistaanii hedduun dhittu jechuun ijoollee ta'e natti shamara. Wallaahi biyya san keessatti daa'ima Paakistaanii bar saaxinii qabanani daa'imni naasir obsinaanii sun obsinaanii Bangaalii sun jechuun wallaahi dhageeffadha. Daa'imni sun. Bade hafteena jalaa bade rabbitti Bangaalii kaleetti isheen naa godhaa wallaahi. Amma kaleessa mee dhalaa Itoophiyaa keessaa eessa beektena wallaahi na maalum iluu jedhe laal kuusi ho'uu jedhe mi'a bilmee jedhe wallaahi billaa maalum jedhe eenyu uffa beekta jennaan maalum hawwinaan jedhe suuraa ol baasee bar warabbal qaab achi shamarran arsii beekta jennaan shamarran arsii jedhe wallaahi shamarran arsii mootii oromooti jedhe warabbal qaaba sagalee jira kinoo ol isinii baasa koo jeetti sagalee san nu dhageessee yoo bilbila harkaa qabaatte lama. Koi jetti ol galchina jetti ol galchina jetti ol seeni me yoo sagalee bilbila kaan keessa qabate warabbal qaaba kinoo naasir aanole mucaa namichaa galchuu qabaaf baleessoo namichi ollaa kaleessa dhufee nubbooye affiree isaatti nuun jedhe ollaa. Me jetti kot wallaahi dubbisaa. Daa'imni sun haa galu wallaahi daa'imni sun galuu qabu. Hawwiin eessa jirtii nuun jedhee ban. Daa'imni sun galuu qabu wallaahi daa'imni sun yoo hin galin faamii dhageeffatu hin jiraannu iyyuu bakka anaaf dhima erganne shamarran ta'e. Hin ergatte shamarru matiin ergattu. Booda baaleeffaa arrabsa adaarsi jedhee nama booda baaleeffaa kutaa Oromoo bara olii gad deemee arrabsa booda nama galuu qaba mummasitti wallaahi nurraa hafuu qaba sumatti nooliin galuu qabu. Booda biyya galee nama diqaalaan booda biyya nu balleessa wallaahi kakkana kana biyyatti of hin galchinu. Biyya of hin galchinu wallaahi billa achuma nurraa hafuu qaba wallaahi billa. Achuma nurraa hafuu qaba Dubaay man nurraa hafuu dhattu Paakistaanitti haa galu Bangaalii miti barda Paakistaanitti wallaahi haa galu nurra hin barbaannu baalee farsii walitti buusa mucaan kun googan wallaahi jedhis. Lazaasaa qoy watu jiraante waa wayii fi qoy wallaahi billa nama waa keessaa nutti erga akka ragaatitti warabbal qaba.
والله تأساتي دائما كساتي جدني دائما بربانغالي تروفين وتقلفتي دائما كينا بربادا كنو أنا مالي ساتي جدا والله بالله أما مال قد جرى شمرن تنا بيبيرو رافيدة مال قد جرى شمرن بيبيرو رافيدة وان بربادي قرار جدًا مار والله بالله إجولين تينا تبيا في عرب دقيفة بيا في بيا دبي فكينيا جوردان بيروت بارين إرا دبي دفنجتشو جي على دائما إسا تبانغ دائما بنغالي كان جتشو ساتني كيسا قدساني أتشيكاني عرب غرغورة تنجرا والله بالله ديفم وانا كان ديف نسغالي تاوك أمنا قباني دائما نسيو كان نقصة تاوك سغالي شمارة أرسي كالي سبانغالي أنجك كيسي سا اتنوبانام دقيفة بانغالي نكتسي فارسي كونكوتا فولونا ora sharmuto te chusha mararsi اتبان جيتي ما يقولوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام اتبان وعليكم السلام يلا بنا لمبوزني بنا سيمبوف نبني ati copy linki goda sarin copy linki goda والله ايه سي فارسة كاليسا بانغالي شمرة نرسي موتي اوروموت شمرة ارسي نتو هدو الرابع ورب القابة بانغالي كالي ما انا ايه نديد ما انا كياتي والله اتبان إلا دقي فتا والله شمرة أسيرا بالدرجات أنا شنو قلنا onne abbadi bashari na kenna yo sura kana sikase tadan onne abbadi bashari na kasa ali hundu arab rabbal kab al jol amma gadi be gafa sigale jechu konne den no bodana man ilma bangali dage fada jiran ila dhugaa dubbachuuf naasiritti bu'uun keessanii natti hin tolle. Naasir jechuun yeroo ammaa kanatti hangafticha agartanii hayyuudha. Hawwiilleen akkasuma jechaadha namni badii balleesse tokkoof dura dogongoraa yoo ta'e wallaahi natti hin tolu angaruu. Maaliif yoo jettan tokkoffaa faaxee nama jala kana taa'u guutuun isaa warra Baangaalii biratti ijaazaa bu'u. Akkanaa kana dhiittanii intala bultii ijaarattee bultii keessa jirtu amma itti bu'uun gaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waalaikum salam miyuti qabada Kanaafi ila dhageeffadhaa hafte wanta agartanii hiriyyuun mallee qabaannu waan irratti isin hin deeggarreen qaba. Naasir jechuun yeroo ammaa kanatti wallaahi hayyicha ilma arsii yoo jennee nama saalfachiisu. maal godhe naasir arsii Wanti godhe ila dhageeffadhaa jiraachuu naasir maal godhe arsii tijaartii Baangaalii fuudhuun abboomee qoy farasaasa wal jaalannaa mi dhageeffadhu gaafii si gadne siidaa naasir